Rooba Kadir jedhama. Hojjetaa misooma ganda Dooshaati. Guyyaarraa iddoon itti argamnu godina Arsii aanaa xiyyoo ganda qonnaan bulaa Dooshaatti argamna. Guyyaarraa sababni iddoo kanatti argamneef yeroon ammaa kun yeroo boqqoolloo facaasaa boqqoollooti. Waan inni roobee rawana ta'eef boqqoolloo facaasuudhaaf maasii obbo Daamxoo Geetahuunitti argamna. Kanaaf boqqoolloon kun boqqoolloo sanyii fooyya'aadha. Sanyii fooyya'aa kana mootiyyoo akkamitti teeknoolojii sararaatiin akkamitti akka facaafnu kallattii dhumaan gara maasaatti deemneetiin hojiin turtii taasisna jechuudha. Eshi obbo Daamxoo akkam bultan? Nagartani? Fayyaadha. Akkam jirtan? Nagaame? Fayyaadha. Akkam jirtu? Nagaame? Fayyaadha. Akkam mee? Jira alhamdulillah. Akkam? Fayyaadha. Roobni shaggaa godheemi? Shaggaa roobee jira. Eshi obbo Daamxoo akkuma beellama kee haaluma beellama keenyatti narraa ol argineerra. Mee maqaa keessanii fi iddootti argamnuu fi akkamitti akka nuti yennaa nu ibsitanarra. Eshi maqaan koo Daamxoo Geetahuun jedhama. Godina Arsii aanaa xiyyoo ganda qonnaan bulaa Dooshaati. Iddoon itti argamnu immoo duuna safara lakkoofsa 4ffaa garii keessa jira jechuudha. Kanaafuu guyyaa har'aa yaa'u beellamni keenya beellama guyyaa har'aa boqqoolloo facaasuuf yaa'u hojjetaa misooma qonnaa dirree keenya nu bira argamu jechuudha. Haaluma kanaan qotiyyoo xamannee qophiirra jirra jechuudha. Obbo Daamxoo har'aa beellama haaluma beellama kennaatiin meeshooliin qopheeffatanii fi lafti sanarra iddoo kanatti qopheessitanii lafti badin lafaatis fi xaa'oo fi sanyii sagamaga qopheessitanii nuuf ibsame asitti kan qopheeffatan jechuudha. Eshi lafti kun qarxii tokko haalli qotiisa isaati yeroo sadaffaa qotamee yeroo afuraffaa irratti faca'uuf kan qophaa'edha. Kan sanyiis itti fayyadamnu sanyii haraa sanyii leemu jedhamu. Baay'een yookaan immoo lakkoofsaan sanyii 16,500 xaa'oo NPC kiloogiraama 25 qopheessee jira. Obbo Daamxoo maatiriyaaliidhaan yookiin sanyii fi xaa'oo calaqqisiistuudhaan irra qopheeffattan kana mee nutti agarsiisaa hunduma isaaniitu iyyuu. Eshi. Xaa'oo NPC lafa kana qopheesse yaa'u kiloogiraama 25 kana fakkaata. Sanyiin kun sanyii leemu jedhamu kan lafa kanaa qophaa'e jechuudha. Lakkoofsa 16,500 kanas sanyii haaraa kana eessaa arganne waajjira qonna aanaa xiyyoo aanaa keenyatti kan arganne ta'uu isaati. Obbo Daamxoo lafa qopheessitaniirtu sanyiillee amma nutti agarsiistaniirtu sanyii. Gosa leemmuudha boqqoolloo gosa leemmuu ta'e nutti agarsiistaniirtu sanyii fireedhaan 16,500 kana maasaa lafa xinnaadii tokko qopheeffatan kanaaf nutti agarsiistaniirtu akkasuma mootiyyuu xaa'oos kiiloogiraama 25 kan qopheeffatan ilaallee jirra. Kana booda amma mee maaltu naaf garamitti deemuu dandeenya? Amma xaa'oof sanyii qopheeffannee jirra. Amma gara qotiisaatti deemna jechuudha. Qotiisinas yeroo qonnu yaa'u boqqoolloo kun kan faca'u sararaa waan ta'eef. Sarara baafannee boqqoolloo haala sararaatiin haala saayinsawaa ta'eetiin facaasna jechuudha. Amma sarara gara qotiisatti deemna jechuudha. Eshi sarara baafadhee jira. Sararri kiyyaas irra fageenyi isaa yaa'u seentirii 5-10. Eshi obbo Daamxoo boyyii kana baasattaniirtu amma facaasaadhaaf. Boyyii kana gadi fageenyi isaattis nu ibsitaniirtu akkamaga digiriin keessan akkamaga gadi horaanu jechuudha. Amma xaa'oos qopheeffataniirtu amma xaa'oo buusuudhaaf jechuudha. Xaa'oo kana mee akkamitti buustu haala saayinsii isaatiin akka nu hidhame saniin akkamitti buustu mee nu ibsaa? Sarara baafadhee jira. Erga sarara baafadhee booda yaa'u xaa'oo facaasuudha. Xaa'oo haala leenjiin nu kennameef xaa'oo tokko haka tokkootti meetira 40 yookaan seentimeetira 40 kanas seentira 40 kan akkamitti beekuu dandeenya hojiin lukni kiyya kun yoo laaltan yaa'u
tokko haga metira sentimetira 40 waan ta'eef uumaa wanti nadhibu hin jiru jechuudha. Kanaafuu asitti kan dursaa nan darbaa. Itti aansee kan lammataa asitti nan darbaa. Itti aansee sadaffaa asitti nan darbaa. Itti aansee afuraffaa. Kana itti aansuudhaan lakka'a shanaffaa yeroo shanaffaa darbee jira. Tiyaansuudhaan yeroo jahaffaa darbee jira. Tiyaansuudhaan garee yeroo torbaffaa darbee jira. Tiyaansuudhaan yeroo saddeettaffaa darbee jira. Hojiin kun ulfaata nutti fakkaate iyyuu garuu akkuma laalletti hin taane omaan jedhu fakkaata. Salphaadha. Kanarraan immoo yaa'u namni xaarumarree bu'aan argatu. Xumurree jirra gara sanyiitti deebina. Obbo Daamto, amma sanyiin xaa'oo buustaniirtu. Kana booda amma sanyiidha kan nu hafe. Kanaaf mee sanyii kanas akkamitti akka buustanii nutti agarsiistu? Xaa'oo seentiimeetira 40 irratti gannee jirra. Kan itti aanu immoo sanyiidha. Sanyiis immoo xaa'oo irraa seentiimeetira 5 siqneetti. Funyaan ishii immoo gara xaa'ootti wanno gooneetti facaasna jechuudha. Duraan itti fayyadamnuun adda. Duraan akkanumatti keessa facaasaa keessa buusaa deemna. Garuu kun immoo saayinsii waan ta'eef saayinsii kanarratti fayyadamne yeroo ammaa akkanatti facaasaa jira jechuudha. Obbo Daamto, duraan silaa amma yoo nuuf ibsatan duraan xaa'oo fi sanyii walitti maktaniitiin hin buusaa turtan. Amma ammoota iyyuu mee seentiimeetira 5 xaa'oo irraa siistaniitiin kan buusaatiin hin jirtan boqqoolloo kana jechuudha amma kan haaluma amma nuuf ibsatan kanaan. Kanaaf maaliidhaaf inni kun sanyiin xaa'oo irraa siqeetiin seentiimeetira 5 irraa siqeetiin bu'uun kun maaliidhaaf? Xaa'oo irraa. Sanyii kan seentiimeetira 5 fageechinee dhaabnuuf tokkoffaa sanyiin fi xaa'oon walitti kan makamu ta'e sanyii keemikaala waan ta'eef sanyiin jala ajjeesu waan danda'uuf kan biraa immoo addaan kan fagaatu 5 kan fageenyu yoo ta'e akka sanyiin sirriitti akka marguuf sirriitti akka firii nu kennuuf baay'ee nu fayyada jechuudha. Kanas yaa'u ogeessarraa waan arganneef waan leenjii arganneef isarratti hundoofne. Hojii kan har'as hojjechaa jira jechuudha. Kan biraa sararaan xaa'oo fi sanyii walitti maknee facaasaa turre. Kun garuu sanyii irratti yookaan immoo callaa irrattis dhiibbaa guddaa kan nurra geessisaa ture ta'uudha. Kana keessaa kaan baay'ee hin qabu. Midhaan kan hin qabnes hin jira. Horiidha itti fayyadamna. Garuu kanaan saayinsawaa kanaan yoo fayyadamne callaa shaggaas kan argannu ta'uusaa hubannee jirra jechuudha. Obbo Daamto, mee amma isaa amma nutti himtan kana hojiidhaan nutti agarsiisame. Amma kan facaasamu xaa'oo irraa seentiimeetira 5 funyaan ishii gara xaa'ootti gooneetti dhaabna. Asiinis akkasuma meetira 5 irraa fagaannee funyaan ishii gara natti garagalchinee dhaabna. Xaa'oo lammaffaa irrattis xaa'oo irraa seentiimeetira 5 irratti goona. Kanas immoo akkamitti beekna yoo jenne yaa'u harka keenya akkanatti quba afran teenya hoo akkanatti qabne seentiimeetira 5 waan hin caalleef kanarratti fayyadamuu hin dandeenya. Asirraanis akkasumatti funyaan ishii garanatti dhiyeessine seentiimeetira 5 irratti hin dhaabna jechuudha. Sarara calqabaa xumurree jira. Kana biyya itti deebisnee jirudha. Biyya erga itti deebisneen booda sarara lammataa
Sarara kanarra haga sarara lammata sentimetira 80 hiknet sarara in basna isarati sakasuma taofi sanyi tifaya damnechuda masa kanarrat sarara sarara metra sentimetira 80 inodem masa kanarrat gara sarara sodomi tokko inga jechuda hala sanin faca san kenya tifufa jechuda halu makan andebi sunin danda ama jechuda. Sarara dura yaw taos sanyis facasne tumurre jira kanitti aanu mo sarara lammata da sarara lammata taawuf yaw boy tokko haga boyt sentimetra 80 wantaif wanta kana yaw sentimetra 80 wanan lakayf yeddu boy kana akana tilakofnechu sanimbod sarara kenya lammata imbasna sanyi kenya ifacasnechu Na, uta. Na, uta. Ya bodam tu ama kuno facasa guyarra kana hala kana ne tumarra genera hali che satis facasa satis luman facasa tenen turri argeten irtu facasa an kuni agam bua kabesa kate efi akavita kamotu yu namon ilal cha namota durani sararam facasu ni nama dad abisi sa wanjat ansaninis argeten irtu sino jin shakala tenen turri wana tef isa kana fi kunnam bulto tabirati fi me ergani sinda versitani yoki ni motiu kunnam bulto ni akakana rabaratani tinin gara birati demani ergani sinda versitani malit tu jira hala kana facasu ni tiko ulfata da ha ulfatu male uyatu ku wajid dad abisi sa wajatani Alla gari yokani mo omisha gari argachun jachun wanna guddawan taif hoji nisa ulfata da jenne lalu qofadun tain ulfata kanarra hoji kanarra bu'a kami targanna kanjedus kesat tilalle udu sirit ratto janne bu'a gari arganna kanjedun yadaqab eshi obodanto saganta guyarra ulini bellamane tinin bellama ke nasi ka bajani sinisi saganta da ke na ti saati nu edani tinin asitti masarra hoji facafne kana asitti akka konnam bulan kunis rabaratu fi nu hoji ugumma kana nurra qoddamtani barumsa kan hojii akkatti dabarsitanii kan taanu gargaddee gartaniif baay'ee guddaa isin galateeffanna akkasumas mootiyyuu qonnaan bultootaatiifis ergaa isin dabarsitanii baay'ee isin galateeffanna haaluma kanatti fufaa ulfaadhaa isin jira. Ashee galatooma galatooma. Ashee fayyaa kana taa. Ashee. Egaa guyyaarraa daawwii akkuma daawwataa turtanitti maasaa obbo Daamxoo Geetahuun aanaa xiyyoo gandaa qotee bulaa dooshaa keessatti argamanii boqqoolloo sanyii fooyya'aa boqqoolloo gosa leemmuu jedhamu sararaan facaasaatiin hin oolle jira. Isa kanarrattis yaa'u akkuma antiniidhaan argamaatiin hin ture haalli ittiin facaasaatiin hin turres teeknooloojii sararaan facaasuutiin. Isa kanarratti wantoonni xiyyeeffatu barbaadamu mootiyyuu qabxiin xiyyeeffannoo barbaadan tokkoffaa lafti qonnaa isaa akkuma midhaan kaaniif qotamu lafti boqqoolloof qotamullee qonni isaa deddeebi'ameetiin hin qotamuudhaa fi lafti isaa bullaa'uu qabaata. Qonni isaa sadii hanga afuritti qotamuu qabaata jechuudha. Lammaffaa mootuyyuu sanyiin lafa saniif ta'u qophaa'uu qabaata. Isa kanarratti mootuyyuu sararaa yommuu facaaf bo'ii kenna gadi fageenya bo'ii kenna akkuma midhaan kaanii qamadii fi midhaanota biraa facaafnu gadi fageenya isaa seentiimeetira 3-5 midhaan xixiqqaa fayyadamnu kan boqqoolloo mootuyyuu seentiimeetira 7-10 gadi fageenya isaa san xiyyeeffannaa isaa eennetiniin isa saniitti xiyyeeffannetiniin bo'ii kenna meeshaa kenna sirreeffachuu qabaanna. Inni biraan mootuyyuu haalli buusaa isaa buusaa boqqoolloo yommuu buusnu callisneetumaan xaa'oodhaan walitti manneetiniin buusoo danda'een xaa'oo korkiidhaan hirreennee baasnee adda isa san mootiyyuu addaan fageenya seentimeetira 40-40 buusneetiin deemuu qabaanna. Akkasuma mootiyyuu xaa'oorraa biqiltuun yookiin mootiyyuu sanyiin boqqoolloodha seentimeetira 5 irraa fagaateetiin bu'uu qabaata. Xaa'oo bakka xaa'ootti buusne sanirraa seentimeetira 5 achisisneetiin buusuu qabaanna.
akkasuma immoo tuyyuu addaan fageenyi bo'oo fi bo'oo jidduu jiru seentimeetira 80 boqqoolloo kan addaan fageessineet ni facaafnu. Kanumaaf kallattii kanaan xiyyeeffannee qonnaan bultoonni hundumtuyyuu haala kanaan yoo kan facaafnu taate boqqoolloos akkuma midhaan kaanii oomisha guddaa irraa argachuu dandeenya waan ta'eef kanumaan qabxiilee xiyyeeffannoo kanneen irratti xiyyeeffannee hojii hundumti kennayyuu kallattii kanaan akka hojjetaniin kan dabarsuu barbaadu. Kanumaaf wanta har'aa sitti hojiin hojjetatanii oolle hundumti keessanii namoonni har'aa sitti hojiin dheeraatiin hin turre. Baay'ee isin galateeffannaa. Akkasuma mootuyyuu qonnaan bultoonni keenyas isa kanarraa barate hundumti isaa tuyyuu haala kanaan boqqoolloo sanyii boqqoolloodhaa haala kanaan fayyadamne akka oomisha guddaa argannuun qonnaan bultoota hundaa isaatiifuyyuu ergaan dabarsuu barbaada. Galatooma.